kawan di Keesummaan keenya guyyaa har'aa gaa namni hedduun ijoollummaa keessan irraa kaastanii beektu wallisaa hedduun keenya jaallachaa guddanne hir'aa gaan fureeti. Baganagaan dhufte hir'a. Bishaan kana dhugee jalqaba. Irphan dulloomtuuti. Nu dulloomsitee si wajjin karaarra deemuu hin dandeenye namni nutti kolfuu eegalee maali citiin akkanaa kun? Maali egaa wantichi nama hedduu nagaafa taasisa qofa miti. Maalii fi amma hiriyyuma qophuun namni deengaddatoo teenyu. Innaa naan teelijii innaan irsoodhani. Isaan. Nama mucaa waggaa soddomaa akkas keessa jira. Inna ti mucaa itti kun koo isattu na hangafannaan hin qoosiinii jedhani. Eenyutu hangafa fakkaatan innaan siikaa maal gaaffii barbaachisaa kunuunsi jireera. Kanaaf ankoo kennaamadha. Tokkommoo qalli gos. Bareedina kooti jettu. Waan biraa waan gootu qabda ispoortiidhaan yookiin nyaataan akka kana qaamni kee akka ta'u waan ittiin eeggattu qabda moo akkamitti akkas ta'uu danda'u? Akkuma namaa nyaata waan addaa nyaadhu. Garuu ispoortii jiran takkuma nan dhagaa malee. Jiimii kanarra utaaltee hin beektu. Hojii koo jedharaa nafe waan akkasii. Tarii hojiin kee akkasii dargaggeessa taatu hojii aktiivitii adda addaa qabuufaa ta'uu danda'a jettee yaadda? Kan jedhu yeroo hedduu hojii humnaas nan jedha. Garuummoo oolmee amtikoos gammachuudha waan istireesii na godhu tokko hin jiru. Sadarkaa furdinaaf nan kennu beekta. Namni gammadu muruun hin furdatu. Dhugaadha. Irphaan umrii isaa qofatu hin ta'in hojiileen isaas hin dulloomanii jedhu yeroo baay'ee. Hojiileen kee akkamitti hin dulloomuu dadhabanii si wajjiniin akkamitti akkasitti fireesh ta'anii dargaggeessa ta'anii hanga guyyaa har'aatti nuun dhaga'uu dandeenye. Gammaa dubbittaa bara keenyaa maalii isin keessa guddattanii dhuftanii. Kun egaa ittuma guddannee tokko jennee jaa eegallee fi amma isin isa baranaa beektuu isa durii immoo hordofuu barbaadu. Kanaaf sirbiin keenyas wajjin keenyas yeroo hundatti ol ba'aa deema malee hin du'u. Sirba kee durii baay'isoo egaa durii ETV irratti akka har'aa kana carraa hanga kana argannee ETV irratti sa'aatii dheeraa haasa'uu fi hojjechuudhaaf hin jiru ture beekta. Maali filannoo sirbaa fa'aa irratti sa'aatii walakkaadhaa gadi yeroo jirtu. TV mtiyyuu hin jiru gaa beekta bara sana. Lafa teenyee mana namaarra fa'aa nama TV fa'aa qabu yookiin gara suuqii fa'aa ergamnee jidduudhaan qaawwaadhaan hoteela fa'aadhaan ne ilaallee xiqqoodhuma dhageenya gaafa deemnu baay'ee nutti tola ture. Bara sana egaa maaliifis amma tokko keessaa fudhataniitu yaada waggaa murtaa'ee dura dhagaa karoonis kan dhufee kun immoo mana yoogaa. Bara keenya homtuu hin jiru televizyiinii tokko namni qabu safara keessa sooressa ture. Reediyoos egaa nama murtaa'e tu qaba. Kun egaa sana keessan ijoollummaa xiqqoomatti hin eegale jechuudha. Sadarkaa artii kaasettaan gahiinan qophii ijoollee hin eegale. Akka Habashaa 78 jechuudha. Bara 78 muuziqaa eegalte? Isa dura hin eegale. Ani dhalannee bara sana. Ani qophii ijoollee kan hin eegale. Kanaaf jennaa bara. Ani hin dhalannee ammattuu namni na arge hangafa hirphaan naan jedhu jechuudha. Yeroo jalqabaatiif daa'imummaadhaan jalqabdeeti muuziqaa namuma kamii caalayyuu. Waggaa 8tti. Masiinqoodhaan. Masiinqoon ta'een. Waan akka qoralee manaa hidheetiin eegale abbaan koo jiru faamilii makoo irratti hin eegale. Maatii keetu muuziqaa jaallata moo akkamittiin? Faamilii koo keessa namni sirba jaallatu hin jiru garuu abbaan koo baay'ee geerara. Malee namni nama muuziqaa hin jiru suma faamilii keessaa malee naannoo itti dhalattee sirbituunis hin jiru.
ni makis ni kisit sebarida tur. Garu ane cuma kisat. Jiru ni makoti gafanu bariga lebay udin mana wotur. Masing koyo enyu sebarsis. Ani taklat uriyero. Setu venal no kini. Jolle tega yero ni kufu intaba tabeta chiti baby e beri toko sumu ni shilingi furate fi fi bari jalan tatu ya de pe jol ma kuti amma sirbe farsi farsi kufi ari sabat bari berat chiti sirba ule chul numala la bita nama gana saboda intu burame ingala Sebab nama cekan malih tak kasan tahu ni le. Si galera orang sini negu malih jual leter korang. Kek korang leh mana yang food? En akan niti mesin kita malal leh. Waktu tahu sesi malih si akan niti jitu semua dah kek. Orang super cuy galera cuy. Kalau ni galera kuman tu kau ni ni channel lah cuka. Si galera sebab sirbu galera orang kofin sirbu abe kofin. Kadu bulu tu kena kene kan sumira. Ismu sana negabi tanam nuwa kamu situ mami adi mengre. Jejaba cuy egal. Jejaba cuy negal itu. Wan berakan lagi masih kau jenati. Akami tidak imni umri kena ti masih kau bati jadi fasir kafur ani akafan ni san negera. Negafan ni suki sebani yui nara cecap satu. Masih kau. Cune amma yero magala da kun tabat mutul e gadde mulci sifajira sani ne gadde sirma to ko baye jollen ture warakas na godu sunu e malif sirbeta malif nuri man mal akka gadde ti wallala ni fi sirbu akka warat yero kas amma yero man to kolite e bri to ko yon gadde man war dadi sanarati ngamadate ngamada to ko mo man dadi yero fit si gadera nalalumat walchaf walchaf chasan asifiten as bri to ko to kontrata ka ba wa yu jero oh achi magala wayu eyi achi matte dalatet lak ko nol sikananno chalyati ken nalade nanno mande warakati ken nalade Acida kain serbaga mana orang kainnya rapa gomti. Ida si bodoh guys. Masih ko hamam jalat. Masih ko bayang jalat. Baik tan tak betta. Amma. Amma kau ka. Edu agaru serban niti gudat di sana. Nentawat. Tapa curan desa. Masih ko yon si kain nama tapa curan desa. Mela laga masih kau tak baca dan dah okay. Wajah mereka fati tak baca cerita masih kau ergar kan kabde. Wajah sudah mission. Anis ya lu angkan? Anis tak baca ni mana denda kaki kanat dia.
yeroo dhiyootti na barsiifta jedheeni yaadadha yaada. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya hiriphaan dandeettii maasii qo'a ajaa'ibaa akka inni qabu arginee walitti deebineerra. Dandeettii isaa kanis yeroo dhiyootti akka inni na barsiisu abdii cimaan qaba. Egaa hiriphaan yeroo jalqabaatiif gara Finfinneettis immoo yeroo dhuftee maasiin qoodhuma kee qabattee mana obboota Sammaa Nagarii dhuftee jiran muuziqaa kanatti waraabde yeroo jalqabaatiif reediyoo irratti intarviyuun kee jalqabaas reediyoo irratti muuziqaa kanatti waraabdes immoo otoo gara mana reediyoon gahiini mana raqee keessatti waraabde jedhu akkamitti mana raqeetti waraabuu dandeesse. Yeroo sanaa akkuma isin jedhe naannoo Waayyuu jedhama. Kan hin eegale sirbaachisaa. Achumatti waraabame Waayyuumatti. Kun nama na guddisedha nama Gimbeeti. Eenyummaa nuti kooyyuu isaan waamama ture. Girmaadha. Hirphaa Girmaan jedhama ture. Mucaa isaan jedhama ture. Massaakaa ministeerii. Idda sii booda na waraabee ma deemanne. Si gadeera. Idda na waraabee deeme booda deebi'ee manattuu galee sirba sadarkaa dhiyeessu ture. Gaafa inni reedooniin dabarsu biyyattu gubbaatti maqaan furee buqqaa jedhame. Ilmi gaan furee buqqaa addunyaatti dhagaame. Iddoo irratti ba'ee jira. Iddoo irratti dhagaame. Isa qodannan taa'ee. Ati maaltu sitti dhagaame gaafa reedoo irratti akka kanan? Hiriyoota keeffaa wajjiniin. Natti gammadani maa inni lucha gobbaa tuggoo hidhantu geerarsaan darbatu. Eenyu Saamu'eel Faarkanaa Isaayyaas isaantu dabarsa ture. Gaafa geerarsiisan dhufu obboleessa koo reedoonii qaba. Torbanitti filmaata sirboota maaliif ture. Wal cabsina jalateenyi. Kan koo dhumatti naaf deema sinqoo. Sigalee abbaa amma koo baraaleffachaa ture. Geerarsa keetiin. Sirba masinqoo mata darbadheeni. Isa baankuu masinqoo faana harkaa cabsuu isaanii akkamitti maqaa na balleessita. Sanni jedhu fa'i kanuma. Kabbaan kee akkasiin jechaa ture egaa. Alisuma kan dhaqee reedoonii hin dabarse kan beekuun qabu siigalee keessa akkas na godhe baankoo'e. Isa booda Girmaan kun isuma tubbaa isaa kana fuudheetu reedoonii hin dabarse. Isa booda kan maal dhugaan furee sirbi addunyaa bareedan nan taa'a reedee. Isa booda nan deemee biyyaa dhufee geedoodhamuu galee. Masiqoo gaariin qaba sirbuun eegale jechuudha bal'ifadhe. Isa booda yoon sirbaa waliin namoota tokko na fudhatee mana isaa galaan ijoolleen ture. Hoteelatti siin baasu maaliif. Waan tokko. Baasii hin qabdu. Tokko baasii hin qabu. Asii yoon sirbatee yaatti na fudhattee galtee si biratti buleetu. Galtee immoo sirbate. Tokko taa'ee gammadee immoo bakka biroo hin deemu. Si galee utuma hin jedhu baabbicha dhaman gahee utuma hin dhugu guddaa hambuu waggaa tokko lama taa'uun eegale. Idda sii booda immoo. Namni fayyu namicha kana nan barbaade. Isa qophii ijoollee Girmaa jechuudha. Girmaa nan barbaade dhufee nama saaqaa ministeerri naannoo as kaasaanchiisa. Isa bira nan nageesse gadistis hin deebine innis ijoolleen qabu mucaan qabu akkuma mucaa isaatti na guddise. Isuma biratti. Isa booda qophii ijoollee na eegalsiise. Qacaramtee moo? Jechuun umurii koo qaxaruufis ni ta'u. Maallaqa sii kennu garuu yeroo sana. Akkasumatti. Bilisuma. Sejjina jedhaa isa booda immoo utuma hin jedhu jabeeffachaa dhufee maal gochuun qaba isaa hin jedhu umurii koo fudhaqee mana tiyaatiraa waan dorgomuu jaan dandeenyee fi Girmaa dhaqee haasofsiisee mazagaajaa fidee jedhanii nan dhaqee nama dhibba lama akkas ta'a. Namni walitti sun baana jechuudha. Amma nan dhaqee amma gaafa sadarkaa gurguddaa jiru isaan warra maaraa kun. Oromoo keessaa namni biroo jira. Ani sun hundi keenya dabare nama Oromoo ta'ee dhufu kun baay'ee nama beekama. Gaafa maqaa isaa illee ta'uu. Barbaachisa. Jaamoo'ee fi gaafa sana. Haa ta'u rakkoo. Inni kaasitti qabama yeroo sana. Nama baay'ee beekamaadha. Sirbas walitti nuufnu walitti. Ammallee beekamaadha. Eeka. Sirna caala gosa. Siigalee carraa mana maagaa sitti muuqqabaate. Haa ta'u. Idda sii booda nan taa'aa jiranii abbaatii makuree.
kompozan wis duit ada pika mara drama cucu teater ama kai tenis nanjir ama rifan beku si kai ini germat tenne masuma masingo ku furan dinek ama in normo sun sirup ati kana malif sirup tare sirbab bito sirwen e kuni sirbab bito ti kan ken kap duit je jinan ama si sima be tayati de si gele ama ini video kuni almasu brano betes almasu abalata nemi chiku nama dugumu nama yichun berada abati sirbitu miti nama beka mara dugara nemi chiku mutu gubanku nama beka mara nama kasida kasita kasika bae inan amari toko sirbitu kaina nyeri gafa na ke masi kokone igelu ehe nari demi fendi gona nyeri sigarira ata mbayati taina nyeri katara mtita rakabri Mindan ke meka ture yadatta? Eh, ila maafi sati tamisha. Oh. Sadaka gudati. Bahaya sadaka gudati kacaram. Untuk imuri nisina na iya muntore. Wang karshika na yokaf nu, muzik atu kof duri ETV ni karshishan tamakasi kafalu ni age. Ega, ichitim basa wa maguchun dandau. Amma mo, muzika tokof milen tokosi kafalama kajru dagera garagrumma yero kana lamane kamitti lalta musadin ungurguri yero sanatti kuma sadin kana malfa bitu danda kuma sadi garu yero sana maybe jolle wanta nef noni wamba yembe million tok mamarmare mamarmare walle hittu baye bareda hirpa durifi hirpa amayyu muzika ojechu dandawu sawa nagar sisu wayeti ay mamarmare enyu tu sirabite wa mamarmare otolale walitinde ni wonina rabite gamado jamal tun rabite orme artist Jangan ni cuni gamadun, uji masa artis tebers. Dulu masa Syria aku tu re, iru edu wahai sena kunci tu. Wan minggu ini juga ru, wali timbal ni sejini, amu tu ru uji biar kita kan ni dia cerakai kan mau musikal kan es kopi sedawut tak terjadi. Agar tu mau mas musikal kan mau klip itu dari selejo. Oh, lenjo fikro. Kabajam tu tidak waktu tu kenyanya, me walleher pa mamarmari rawa murasa ilalle walit debin. Kabajam tu tidak waktu tu kenyanya, walleher pa gamfuri mamarmari hara kana murasa salalle walit debin. Jira walleher du bay ingke sanjala tani jenne amanna. Herpa nega industri arti oromo duri ke satis gaye gudda nama kabufi jolum mara kani gafa kenye. Masih mau beragut dan ni cuma yang nak nak kesal ala jira. Lain pun ni mau, omu mama nurah jiru kan? Masih mau huruf fajar afis nu gargara. Akata musik asa wan ada dah kun. Ega ati, akka rikecha arti ormo duri waras hanggafota keras. Wan guru dawan altek abda, wan guru dawan argitek abda. Atum ti matane ke yu hanggafa. Amma mau Wara walistota yero amma kana jinini si walisajirta amma muzik ake amma rati si artist jirenya shifarraun agajira featuringi. Sadarka wallin oromo amma rage kana kamitini lalta garagaruman isini fi amma giddu jirukuni akami walistota katale hiddu muzik aba bareda hoji chajiru akamitini lalta sakana. Maani ammas haigel luyu male kangenya pansani mato kual geda afan rumu gudete mo tikate zidene ga gudunu kenya yuneri ka
kara arti dan yulal demoi akka bayi na kenya na kemal tani wanti imbat ani sebab na yucu dan di sebab mali hamoi wani itu kuki seserba yulasi jadi balacu awum sajo ini pun mo waldua wo de budde jam jer sigita ma dalun ma fajrani romon do gumoton teni sebutan do rumaya sebutan do romon jura bara undi jicca ture dorgo muri acike se yulito nende sigelera malif umna nu chalu yorbaden nukamsu yorbaden siyasati debisu isuma nu fakkatu sen tafan romo dagatu gero sutu masu tamo balla chalu fe fanke sigele amanne amma oromo yumo e halaga mo ajir sigele sadarka isan banatani tigemadani atidebiti mana halaga demte afan kiti sirbite gamaddu tugajir sigele artin oromo gudde chajir kanaf ini duru inama ba iwere daga julli namo ya jurtu amad lisani lisani sitito mali be garu ko gudini kenya sabro rafu ranni tamalas mali gudani sangun garu wali rafu datani gudde chai sigele uni sadarka barnota mi sadarka kana kangeni julli namo ruftu mu sadarka barnota nis wan dan gutu istito rocho sigede kana fan kana ditu tv kan ken ha kazu male ha sirbinu male jole na mecce chartu na gutu ga energy zani bare na mecce ru namonni yo namonni gurgu danga fa dubatan age setote me shamana me shaduri chala wanundumtu wanduri tu chala kitabni durhafe muzikan durhafe wanundumtu durhafe worri jedanimmo wanduri ratti qofa rarra anijiranjuru atiga atis mesha duriti mesha mati mesha sa amma kana mo sa duritu chala walim madalchi su qabna mo guddina salalu qabna jette yaddat dumtu bakasatte je sigele am barakenyai barakeny ba iwango chaturu anu sebi sigele amma inni taal jiru kuni mori isasana kuwali kibsatani ugani rajo kana inni kangenyai ba amma to kwachumatu unane je yoro yaddu sana gammada kanit jeri kunda barsan amma barasana uni sirbato ko yero ti warawin tu je buya butu sirbato ko tuma ol mari meshan ni egelo sigele to koi basis basic esa bada kan wan sirbuto to ko ti dadaba sigele kasi ti wuji cha olla edi suma do wa wani tin dabal lejo amo mo ga yoral tu mali sene murmitan te karo min gudde te ra amma didda bi barbaach so ban barwa de kee sirbuna nda sigelera sikesa artu manjara na babu tunden des indi garu indi duri oto sikesi jinu babu tunden des noga mali kumna barbaach sa achike fa ba isi barbaach inna mai sikesi jarana taite ari ke ba tunden des ni kul so an moto muzika me ka ojette te hangamatti am laquf sai albumio amma kudani takasnuambe garu collection ne jedes yadatta amma sirbota ke tokotoko mo altokotoko ero dagesu amma lata sitte dura tuna kanin base sirbo maskalata tarchimi maskalan bumne ya gujer dir ko tuwal bara asal malika fkisa ka amma sendaga do ready san jaba bulike ron fasi sirbo gad era dura bayda akan aget gadi gemishan do suma kana samma zibuli kero kuni yerosana abdi kope tvares nama jay baba ya yerosana ka mali dergege sakabiti gari te farsa tu wechu tumti sadarka kero kero marate jichatu rega silatu kero tunu bari rete sigelera uto jedan urma ati warma umna kabu tige sirbitamni akasida
Ati qeero kakaasuu irratti si humna guddaa qabda turte. Yeroo sanatti qeeroon dhaabas miti maaliidha miti. Dargaggoon biyya bulchaa baddaa ijaarsuu yaala gadhiibee. Walaa nyaattuutti maaltu na dhibe. Bara sanaa mana hidhaatii ba'een dhufee eeddasii sirba tokko dalagee eeddasii immoo sadhumaa kana dalagee biyyaa ba'e. Sirbi kun seenaa qaba tokko eenyummaa kunyuu nama jijjiirra jechuun dandeessa. Madda gammachuus achuma keessa jira. Madda gammachuu jiru kootillee ani eenyuun qaba hirphaasii malee jira. Hawwiisii malee kan jettee achirratti mucaa kee turte natti moo uummataaf sirbite moo akkam jedhu? Hawwiin xiqqoo turte yeroon gara bosonaa deemusi hawwiin aati da'uuf gimbii deemte. Mucaa kanattiin waggaa sadii moo afuritti deebiin wal argitan. Isa booda ammas mucaa kana jiru otoo waliin bareen deemu fa'ee sirba kana jechuun hin qabaanne. Nama ajaa'iba baay'ee. Isa booda namni immoo deeme akkasii isa wal arganne. Ijoollee meeqa qabda? Sadii qabda. Egaa ati hawwiidhaafis sirbiteetta mucaa keetiifi? Kan biraa namoonni yeroo si hamatanii wallee kana ilaallee walitti adeemu. Viidiyoo kanaa fi hirphaa ammaa gidduu jijjiirama fuulaa kee xiqqoo malee wanni biraan jiru. Hiriyoonni kee durii yeroo si hamatan kanan dhagee wallee kana yeroo itti baaftee bareedduu Booranaa tokko jaallattee akka cinqamaa turte nutti himaa turan. Dhugaadhaa kun? Ani bara sanatti dhugaa nama tokko jaallachaa ture. Sirbi kun seenaa qaba. Sirbi kun biqilaa fi eebbisaadha kan jechaa ture. Biqilaa guyyataa? Eebbisaa addunyaa. Amma anatu sirba jechaa jira. Maaliif sirba kana sirbitu naan jedha. Biqilaa. Oolidii amma tokkoyyuu baay'een itti rakkachaa ture qabachuu dadhabee sirba kana. Dasii booda eebbisaan irraa qabsiisaa ture gitaaranaa. Akkuma tasaawwatu nuti jedhuuti suuraan inni sachirra jira. Sirba kanarra jiran sammuu daawwattu sirba. Wal fakkaatayyuu sagaleemti dhahiinsi. Yeroo sanatti hojjechaa ture. Amma abbaa mana muuziqaa jiwwaadhaanii. Albama tokko waliin qabdu miti daawwitii wajjin suuraa keessan na yaadadhe daawwitiin ol. Maaliif hin gurguruun? Egaa maaliif daawwitiin sadarkaa guddaa irraan sadarkaa guddaa jira. Nama guraagee tokko meeqa nuu kaffaltaa naanni 10-10 si niin kennaa jedhe. Maal 10 jennaan kun 10-10 jedha. Hin naatani baay'ee. Namoota hin sabuudha walii mallatteessine ji'a tokko nu fuutee sirbi kuni sabuudha istuudiyoo deemnee jechuudha. Inni immoo sirbichi baay'ee jaallatamee bakka kana hin jenne gahee sirbichi. Jechuudha walii galee horii keenyas fudhannee dabaanii afaan Oromoo keessaa kan. Sirba kanarratti jaakkettii uffattee jirtu baay'ee oversaayizidha waan sirra ba'u wayiiti. Inni ergifatte moo bitattee turte moo kan eegdu? Ofuma keetii bitattee? Ofitti ilaaltee bitannee gaafa sana? Oversaayiziin? Amma bara ammaa kan akkas ta'aa jira miti. Ammooti qal'aa turte yeroo sana? Kiiloo meeqa ammati? Torbaatama. Gaarii jirta. Egaa hirphaan ergasii waggoota hedduudhaaf biyya alaa jiraachaa turte. Muuziqaan biyya ofiiti ba'anii akkami effektiiviidha jettee yaadda erga biyyaa baate muuziqaa boolee hagam hojjette biyyaa ba'anii jiraachuun hagam tokko muuziqaa irratti yeroo tokko tokko artistiin biyya keessaa baanan akkuma qurxummii bishaan keessaa ba'eeti jedhama. Yaadni muuziqaas waan hundumtuu kan namaa dhufu. Dabalataan immoo biyya Norway sana keessatti kolaaboreeshinii yookiin artistoota biyyoota adda addaa wajjin hojjechuu
muzika adunya kana caran ilalu fi sanata tirmachu argatte bekta yalen tori aku nuru igeleni musiko kana siwa musika musiko kubedeni baya jaiba tori egen senan ittifuku indende igele budi fechu jandende nyefi dirkiti uji kesani tobatu uji senan ittitu tanani mo uji ala juana tijitundi kana dirkiti sakana di istetu uji beritina gatu kesa sent amma yon wakana jitte budi sunan nanda garu wanda gatu zoko injuru wani uri sita gatu kabu jiracu sindenda desi boda itin biji sana gali CD la mandala juga CD la mandala kuncun wangda wangda kumari aku mati jitte mugafa biya bani arti gudil nene Gudete sadarka dunya tingenye mal mari kini yukan mamal mali amma gairo az es bitoni biyala jirani amana no disi wor kotana kuma biya kanata mayo biya sanata kelalu asmana jepara ses masis skasan tis musa basina sikonta batu wasima wori bebe kama ka musika nyoni sachuma jo wanti sili bunjirojo darasi insani sachuma jo kenyi garo darasi sun kamu barakeni fuma wajetu fuma kenya bu kini jina wole abai yona rambari ni to ko darasi na akasiti jicharo isarzo ni moka ama europe ke sa ite na bisiro wan to ko yo injir akasini adan tawdit wan arti to ko injir sigele sachi gelleto uji kini tifunecho sana warani idasi boda moka to wanis na grajira apave pashu na grajira film grajir ti state to kopi sacho shidavi na grajira amu kuni amu to kwa waliti dufkuni community madini wato kuto kwa serbina e wakati faal to sivu walita jecho dufuma wala machizu wete wala kasigu chato kuni moga ana abatu wechuna nisito wantoro wani unduke ni uji kenye gafa tuwanu kidami ni magal manna ulitiruftani muna sahadu nu anam biro sahabu nu magal manne gal keyboardi mata kenya gal isu masanani u akanu ke samban nif meshale muzika kan bramal tapachu dende saati ya bai muzika ya yechun akana majal kaba masinko anjal kabiti meshale muzika Boleh so tak majran kesa? Enyun bayi dengan sifat tu. Ani boleh so tak majran kesa? Kesa menggalana. Eropah ni sendiri mungkin umat ni fit itu kusir umat ada tu. Kira wan umat kesi tu. Unis kesan mana tiji catur. Ujung ke ini rolar tu. Lafakan ni artistin umat agauk abamu umat dursuk abajette amantar. Artistin dursuk abamu. Umat dursuk. Si nan dupa cisu kababa. Si galera senang kurutana kuman de macho. Si galera una ujin kenya pasu. Umat se umat ni dupa cura dari sana umat af dupa chatu. Wana bro go chatu. Sang kun mu jolin emas sen mu go chat. Umat akisa wan di muan umat ni baba cura tawe. Si galera arti ifsu echu. Al mani sunimo gafati ifsi tu kan kisa sabasi indef sunimo. Si amat si galera kanabu akasiti deno male niti fulratto albumi sirra egnamo musicale kente akuma mamar mare kana kambrati hojettamo yada kami kabda ani mali dubni koi vedi silva basu finnde abin kote ko bukotani nte akatsati garumun mejite kuni yo duja na kesi jirufi mbaba chuka kusengi amu kandilante charra kana nega hirpani barana gadisi tide debira daima toko sekati barana abde kubakamna ega kani abba keti fisi wang njajabi nasifa kenu jenna charra kana production yuri saa media ti anafi anarra kana wada
Serba. Itu mau fufu dah ya adik. Akatibil koftu abdi kamna carra gari sifawina. Kabajam tu tadawat tu takenya gafif devi hedu bareda walisa hedu ke sanjala tanifi walisa hangafo jinin adem sa ture kan turban kana kana fakata ture turban sa ganta virati walit devina agati.